Gad naa ba'i mee. Gad naa ba'i. Ashamaa, kam jirtu kabajamoo daawwattoota keenya? Nagaa keessanii? Ani nagaa koodha. Har'a immoo mucaan keessan, mucaan qaxaleen keessan isiniif deebi'ee jira. Egaa har'as immoo viidiyoo bashannansiisaa, viidiyoo namatti toluu fi viidiyoo baay'ee nama kofalchiisu isiniif qabadee dhufee jira. Kanaaf hundumti keessan YouTubeii kana subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo like, share, comment gochuudhaan na jajjabeessaa isin jedha. Amma walumaan gara viidiyoo keenyatti dabarru. Egaa qophiin keenya har'aa immoo egaa TikTokeroota lafaa dhufoo fi dandeettii qabna jedhanii yaadan, qabu osoo hin taane qabna jedhanii yaadan isiniif fideen jira. Kanaaf dandeettii isaanii kana ilaalleeraanne gara badhaasaatti isaan dabarsina waan ta'eef, kanaaf iyyuu hanga xumura viidiyoo kanaatti nu faana tura. Dorgomtoonni keenya dhufanii jiru waan ta'eef, hundi isaanii dhufanii jiru. Dorgommii isaaniis akkasuma dandeettii isaanii hundi keenya walii wajjin ilaalla waan ta'eef, hanga xumura viidiyoo kanaatti nu faana tura. Eessayyuu hin deemna. Tolee, dorgomtuun jalqabaa Hussein. Maqaa kee is, maqaa kee rakkoon qabu, maqaa kee booda si gaafannaa, yoo dabarte maqaa kee booda si gaafanna waan ta'eef, amma kallattiidhumaan dandeettii kee waan dandeessu hojjedhu. Kun dorgommiidha, shubbisaan jenne malee caffaraan jenne. Kanaafiyyuu caffaraa keetumatti geessi tole. Isa dhumarratti jette immoo isumaan dhaqi jedhanii dorgommiitti irra malee waan biraatti hin jiru tole. Mee abbaan dabaree ol seeni. Tolee, tuma maqaan kee dhiis, maqaa kee dhiis, maqaa kee rakkoon qabu. Waa'ee maqaa amma dhiisaa rakkoon qabu. Tolee, dorgommii kee itti fufi, shubbisa kee, shubbisa aadaa isaa akka ta'ee fi waan hundumaa booddee nuuf ibsita waan ta'eef, amma kallattiidhumaan shubbisa kee itti fufi. Rakkanne yaa sabaa, dhugaadhaan rakkanne. Maaltu carbaa jira TikTokii kana irratti? Kuni dhufe shubbisa shubbisa dee. Rabbi araara isaa nuuf baay'isu. Rabbi araara isaa nuuf baay'isu. Mee shubbisa gara nuu deebi'e, baay'ee na tamachee, baay'ee keessa kooti, baay'ee natti tole waan ta'eef irra nuu deebi'ime. Amma waan biraa dubbachuu barbaadu, gadi naa ba'i. Dorgommiidhaaf miti, TikTokii mataa keetii YouTubeii keessa irratti cufsiisa. Ba'i gadi. Mee abbaan dabaree ol seeni. Mee kallattiidhuma waan biraa sin gaafannu, warra kanayyuu guddina gochaa jiru. Mee dorgommii keetii fi shubbisa kee, shubbisa aadaa isaa akka ta'ee fi maal akka ta'e booddee sirraa adda baafannaa, ammaaf shubbisa kee kallattiidhumaan itti nu fufi. Xumurtee? Gaaffii biraan qabu, waan si gaafadhu hin qabu. Baay'ee dandeessa, baay'ee dandeessa. Akka dandeessu baay'ee hin bare. Siif dhugaadha, TikTokii irratti followersii miliyoonii 2-3 sitti xiqqaata. Kanaaf iyyuu mee amma utuu gannaa baatee baay'ee natti tola. Dafii gadi ba'i. Dammatu mi'aawu maragu jedha Oromoon. Utuu inni fichitti sin maragin gannaa ba'i. Dafi! Maatuu yaa jiraachuu oolu. Maan hin rakkanne yaa saba. Hin rakkanne dhugaa, hin rakkanne. Gannaa ba'i mee. Gadi naa ba'i. Tole, abbaan dabaree arsee. Dhumeera, dhumeera, abbaan dabaree maaf dhumeera. Warri shubbisaa dhumaniiru. Qabxii isaanii booddee madda baafne isinitti himna. Ammaaf garuu namoota dandeettii addaa qaban, namoota dandeettii addaa qabna jedhanii dorgoma dhufantu jira waan ta'eef, mee isaan daawwannaa. Hanga xumuraatti nu faana tura. Namoonni YouTubeii kana subscribe godha, subscribe godha. Viidiyoo kana immoo like, share gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Walumaan gara dorgommii keenyaatti dabarru. Tole, abbaan dabaree warri dandeettii addaa qabdan ol seenaa. Dhuftee? Tole. Dandeettii addaa kana maal akka ta'e dorgommii maritti ilaalla waan ta'eef mee itti fufi. Wayo, kapitan duwe. Wala kano. Maaloo si miti ati yoo duute rakkoo hin qabu. Qodaa maatii nuuf eeggadhu. Qodaa mana keessa nuuf eeggadhu please. Irra kana yaa saba. Kunoo dandeettii addaa jedhaate dhufee kaameeraa banee dudduubatti deemee kufaa dandeettii addaadha. Waaw baay'ee dandeessa. Kanaafuu tun peennaa kana achitti hin gannaa be. Dafi qabu. Gasoo. Dhiifama miidha keessan gale. Tole kan biraa okay nama pooziidhaan poozii jechuun akkaataa itti suuraa ka'an keessaas nama tokko dorgomuu dhufe waan ta'eef kunis immoo dandeettii addaa jalatti ramadama waan ta'eef kanaaf iyyuu mucaan durbaa tokko dandeettii poozii qaba dandeettii suuraa kun qabattee dhuftee jirti waan ta'eef mee irraa ilaalaa isinimtiyyuu irraa barattu akkaataa itti suuraa ka'an waan hundumaa isirraa baruu dandeessu waan ta'eef hanga dhumaatti daawwadhaanii. Akkaataa inni bareechu sala jijjiiri. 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 Waan dubbadhu hin qabu. Waan dubbadhu hin qabu isinumti qabxii amma dandeessan kennaafi. Pooziin amma seetti suuraa kakaates ni tole nani ittiin kaasinis kana booddee tole. An qabxii godhuma irratti kenna waan ta'eef isin amma dandeessan kennaafi. Tole kan biraan dandeettii addaa nama qabu jira. Innis immoo barsiiftuu wayiidha. Kun dandeettii bareedaa jedhee yaada. Kanaaf iyyuu mee dandeettii addaa kana waliin ilaalla. Kanaaf iyyuu hanga xumuraatti faana tura. Dhugaa dubbachuuf viidiyoo kanarraa waan guddaa baranna. Innis maalidha? Dubartii sana magartanii barsiiftuu wayiidha. Akkasumallee ijoollee bukkee argaa jirtu jechuudha. Maal seetanii viidiyoo kana isheen jechuu dadhabdee waan natti fakkaate miti. Waan jechuu dadhabdee natti fakkaatu. Garuu barsiiftuudha waan ta'eef kaayyoon ishee ijoollee bohaarsuudha, ijoollee bashannansiisuudha. Yeroo boqonnaa ijoolleetti ijoollee bashannansiisuudha waan ta'eef akkuma argaa jirtan immoo ijoollee achirraa agartee bashannanaa jirti, bohaaraa jirti waan ta'eef an kanaaf dhugaa kana qabxii guddaa kennuufii barbaada. Qabxichas dhumarratee isinitti hima waan ta'eef amma isinitti himu. Kanaaf asumaanii dandeettii kana baay'ee ajaa'ibsiifadheera. Kanaafiyyuu raayitii godhee dabarseera. Isii kana dabarseera. Maaliif barsiiftuudha hunda keenya kan nu qaree barsiisota tokko inni A jennee jalqabnee agarraatti kan isin nu ga'e barsiisota waaqa gaditti jechuudha. Kanaafiyyuu barsiisotaaf kabaja guddaa kenna waan ta'eef ammallee namoota dandeettii addaa qabantu jira waan ta'eef dandeettiin addaa kana ta'an immoo namoota sagalee aan dorgomuu barbaadan sagalee qooqaan dorgomuu barbaadantu jiru waan ta'eef amma immoo isaaniin daawwannaa hanga xumura viidiyoo keenyaatti nu faana tura. Abbaan dabaree ol seeni. Aha. Isin immoo nama lamadha. Tole. Dandeettii keessan kana keessan gaafan physicalii keessan ilaalu baay'ee waan dandeessan natti fakkaata. Waldaa keessaa waa worshipii hojjettan natti fakkaata. Mee kanaaf iyyuu itti nu fufaa. Maallaqni keessa nama baasa, garaa gubbaa nama dhaabda. Kan kee darbaa Yesuus. Dhaabaa, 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 dhaabaa mee. Maroodhaa waansa. Waliigaltee inni si waansa. Amma waliigalaatii waa wal fakkaatu wal duukaa jedhaa. Tole, deebi'emu sagalee Waaqayyooti waan ta'eef akka kanatti qoosuu isin hin barbaachisu. Kanaaf wal duukaa jedhaa, isin dhaggeeffanna. Obbo faarfanne walii galee faarfannaa. Amma dhumaatti ati. Amma dhumaatti amanamaa ta'i, amanamaa ta'i, amanamaa. Dhaabaa, dhaabaa. Tokko wal duukaa jedhaa, tokkoon immoo gannaabaa. Yesuus ma yeboostaa gosa namoo innuuf isuma immoo inni. Maal adoo jedhee jedhee dadhabe, kana caala maalan jedha ree. Wal duukaa walii galaan jiru. Galaa kana fuula dura keen daa'ima nuufa malee gaarummaa keen himaa. Kan jeeqame nan lolame bakka ani mee annan deemaa, mee faarfadhu, mee faarfadhu, mee annan faarfadhu, mee faarfadhu, kottu achumatti kottu. Akka gootu. Achitti kottu faarfadhu. Akka gootu. Oh. Hin baatamu, hin baatu gadi. Lamaan kee bahi gadi. Daf! Bahi gadi. Maal murra kanneen tokkoffaa kanatti moo marsaa tokkoffaa kanatti akkas ta'arraa? Mee abbaan dabaree ol seenaa mee? Tole, inni kanuma jaartiidha. Rakkoo hin qabu. Harme, mee dandeettii keessan itti nu fufaa. Waan dandeessanii faarfannaas ta'e maala ta'uyyuu malee waan dandeessan waan qabatan jirtanii itti nu fufaa. Harme, TikTokerii ta'uu barbaaddan isinis dabartaniittu galaame. Galaa, dabartaniittu, rakkoo hin qabu. Isin dabarseerraa galaa. Egaa haadhaaf kabajan mala waan ta'eef kabajuma gaggeessuu wayya. Tolee, abbaan dabaree ol seeni. Akkasidha. Ati worshiperii wayii fakkaata. Mee waan dandeessu. Egaa worshiperii fakkaata waan ta'eef faarfannaa baay'ee dandeessu wayii. Keyboardissi atis baniif, keyboardii banii fi inni kun worshipistii wayiiti. Keyboardii banii fi duukaa jedheeti immoo. Dhaabi, dhaabi, dhaabi. Manni waan kee. Faarfannaa faarfachaa jirta. Keyboardii waan biraa hojjeta, ati waan biraa jetta. Maalidha waansa? Meerra nu deebiime. Tokko immoo bakka hojjetu gadi itti nu fufi. Dhaabii, dhaabi, kan caalaa deemuun barbaadu. Obsa koo fixachaa waan ta'eef. Gannaa baata. Gadi naa ba'i. Haafuu laata dorgommii kun haafuu. Irra kan maalumaaf qaata xumurre waan ta'eef obsumaan nu daawwadhaan. Tolee, abbaan dabaree seen. Kun gaafa ilaalu ta'e ilaalu walloo wayiitti fakkaatti. Sorry, dhiifama. Kun gaafa ta'e ilaalu walloo wayiitti fakkaatti. Mee amma dhumaatti nu daawwadhaa. Tole, dorgommii kee itti nu fufi. Waan qabatte dhufte itti nu fufi. መረረኝ አለሰለቸኝ መረረኝ አለሰለቸኝ። አረ ይህን ኑሮ አረ ምን ላድርገው? እገው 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 ወጣ። Kan keetu sagalee osoo hin taane kan kee koomediidha. Amma garuu warra koomedii hin barbaanne waan ta'eef gannu ba'i. Gaafa warri koomedii waamnu dhufta waan ta'eef ammaaf gannu ba'i. Hin dandeessan moodha dhugaa gannu ba'i ammaaf. Tolee, abbaan dabaree ol seenaa. Oo, warri kun kwaariyoodha. Gaafan ta'e ilaalu waanuma mo'ata wayiin itti fakkaata. Mee itti nu fufaa. Iddoo jireenyaa, iddoo jireenyaa, tulluu tolootaa, tulluu tolootaa nagaan badhaadhe, obsa na dhowwaa, garaan koo tulluu Yerusaalem yaade. Iddoo ba'uuf owwaachuun hin jirre, biyyi isa nagaadhaan guutu. Rafee dammaqee, rafee dammaqee, machiin garaan koo kan hin abjootu. Waaw, dhugaa baay'ee dandeessu, dhugaa baay'ee dandeessu. Faarfannaan keessan akkaataa isin itti wal duukaa jettan, sagaleen keessan illee baay'ee bareeda, jaalladheera. Garuu faarfannaa tokko nu dabalaa. Baay'ee natti tole waan ta'eef faarfannaa tokko itti nu dabalaa. Sana booddee qabxiin keessan adda ba'a waan ta'eef. Oh, wangeela koo rafa rafa shaka shaka diina koo. Oh, wangeela koo rafa rafa shaka shaka diina koo. Oh, wangeela koo haaressaa seena koo. Oh, wangeela koo haaressaa seena koo. Wangeela koo haaressaa seena koo. Yesuuse koo haaressaa seena koo. Abbaa koo haaressaa seena koo. Yesuuse koo haaressaa seena koo. Oh, wangeela biddaa cabsee seena girgiddaa. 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 Wangeela biddaa cabsee seena girgiddaa. Wangeela biddaa cabsee seena girgiddaa. Yesuusa biddaa cabsee seena girgiddaa. Afaan biddaa cabsee seena girgiddaa. Oh, wangeelli ka'ee maartanyaan lafa dha'ee. Wow! Oh, wangeelli ka'ee maartanyaan lafa dha'ee. Oh, wangeelli ka'ee daabiloos lafa dha'ee. Oh, wangeelli ka'ee maartanyaan lafa dha'ee. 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 Oh, wangeela koo haaressaa seena koo. Oh, wangeela koo haaressaa seena koo. Oh, Yesuuse koo shaka shaka diina koo. Oh, Yesuuse koo shaka shaka diina rafa diina koo. Oh, abbaa koo haaressaa seena koo. Oh, abbaa koo haaressaa seena koo. Yesuuse koo haaressaa seena koo. Haaressaa seena koo. Yesuuse koo haaressaa seena koo. Haaressaa seena. Waaw, dhugaa baay'ee dandeessu, dhugaa baay'ee dandeessu. Asumaan dabartanitti isin jechuun barbaada. Garuu qabxii keessan amma akka ta'e torbee irraa adda ba'a waan ta'eef hundumti keessan torbee irraa qabxii isaanii kottaatii ilaalaa isiniin jedha. Akkasuma illee dorgomtoota biroo torbee dhufuu qabadhee dhufa waan ta'eef hanga torbeetti nagaan turaa isiniin jedha. Namoonni YouTube kana subscribe goone YouTube kana subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo like, share, comment gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Galatoomaa isin jaallatamtoota.